Gurraan aladdamii sadii bara 2013 guyyaa har'aa ayyaanni guyyaa injifannoo Adwaa bara 125ffaan haala ho'aa ta'een magaalaa Finfinnee keessatti kabajamee ooleera. Ashamaa harka fuudhe kun qophii argaa dhageettii keenya. Qophii argaa dhageettii keenya guyyaa har'aatiin akkuma kana duraa keessummaa koo yookiin waa'ila koo Yaareed waliin dhiyaadheera. Yaareed baga guyyaa ayyaana injifannoo Adwaatiin si ga'e. Wajjin nu gahe. Tole gaa Yaareed guyyaan har'aa guyyaa injifannoo bara 125ffaadhaa fi Adwaan guyyaatti kabajamee oole. Mariin keenya guyyaa har'aas gaa ijoo waa lama qabatee deema jechaadha. Inni takka ayyaanni injifannoo Adwaa kun haala maaliitiin guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee keessatti kabajamee oole. Isa jedhuu fi akkasumas hooggantoonni mootummaa ergaasaan ayyaana injifannoo Adwaa kanarratti kabaja ayyaana injifannoo Adwaa kanarratti dabarsan keessaa kan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Shimallis Abdiisaan kabaja akka Oromiyaatti addabaabayii masqalaatti kabajame irratti ergaa dabarsanii jiru. Ergaa sanarrattis marii taasisna. Isaan dura garuu egaa akkuma anaafatis bakkicha turre guyyaa addabaabayii masqalaa addabaabayii Minilikitti Giyoorgis jechaadha ayyaanni Adwaa haala ho'aa ta'een kabajamee oolee jira. Egaa hordoftoota hirmaattota ayyaana kanarrattis gootota garaagaraa agarreerraa goota akka biyya Itoophiyaatti waldaalee goota akka biyya Itoophiyaatti akkasumas waldaa gootota Oromoo Shawaa agarree jaras haasofsiisneerraa akkasumas namoota garaagaraati biyya garaagaraarraa dhufan agarree haasofsiisne. Egaa ergaasaa nuu kennan irratti wanti bal'inaan hundumtuu wanti wal fakkaataa tokko wanti ka'e tokko jira. Adwaa jechaan kan qaamni tokko duwwaan irratti hirmaatu osoo hin taane kibbaa bahaatti baadiyyaatti uummata Itoophiyaa hundumtuu dammaqinaan adda addummaa gidduu isaanii jiran dhiisanii yeroo weerarri faranjii kun irratti dhufu hoo jedhanii kan ba'anii seenaa gurraachaa keessatti sana dura gurraachi adii mo'een beeku. Gurraachumti mataasaa adiin gurraachaan immoo amasa jedhu amantaan qabu ture. Amantaa sana akka qabaataniif yeroo jalqabaatii seenaa guddaa hojjetamedha. Kun abbootiin keenya wareegama akkasii kaffaluudhaan tokkummaa biyya kanaa eegsanii nutis dhaloota har'a jirru kana bilisaa laka birmadummaan keenya eegamee akka guddannu akka dhalannu kan taasisanii dhagaa. Kanumaan wal qabatee akkuma silaa addabaabayii Minilikitti hordofaa turretti ayyaanni Adwaa kun baay'ee yeroo namoonni mira Itoophiyummaa guddaati yeroo kabajan bal'inaan agarreera. Haaluma wal fakkaatuun immoo feesbuukiif gara biraarraa ilaalchumti Itoophiyummaa jedhamu kun ilaalcha mo'amaa ilaalcha fudhataman qabne ilaalcha namni muraasni gwaan hordoo fakkaata yeroo dubbatamu dhageenya keessumaa namoota siyaasa sanyummaa leellisan kan kara kaabaas ta'u kan kara kibbaarrachan siyaasni lammummaa iddoo tokko qofa miti kan jiru siyaasni finxaalummaa iddoo tokko qofa miti kan jiru jechaadha. Sanyummaa irra darbee warra sadarkaa finxaalayyummaatti deemanis saba jiraniif jechaadha. Egaa mee ati haala guyyaa har'aatti hubattee fi haalatti Itoophiyummaan kun ol dagaagee leellifamaa turee fi haala siyaasanyummaa kan lafarraa kan dubbatamu wajjii wal qabatee kabaji ayyaana Adwaa guyyaa har'aa mee akkamiin agarte achirraa jalqabna. Ani dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa har'aa wanti arge baay'ee waan miira si kakaasu waan abdii sitti horu Facebook irratti yeroo baay'ee argita biyyi Itoophiyaa tana waggoota hedduudhaaf irratti hojjetameetoo gargar baasanii adda bittinneessuudhaaf warroonni karoorfatan keessattuyyuu maarsariitii irratti wanti isaan hojjetan nus wanni dubbisaa turre hanga tokko sodaa tokko sitti fidaa ture anas natti fidaa ture. Garuu wanni har'a arge waan si ajaa'ibsiisu keessaa fakkeenyaaf waldaan gootota Shawaa fakkeenyaaf dhufe jarri kun Oromoodha. Gaafa dhaqxeetoo gaafa akka Oromummaatitti gaafa dubbistu aarsannu kafalle akka Oromootitti miti akka Kiristaanatitti miti akka Islaamatitti miti akka Itoophiyummaatti deebiin isaan si deebisan. Kanaaf biyya kana keessatti biyya tana ijaaruu keessatti sabaaf sablamnoon aarsaa akkamii kafalanii akka as ga'an dubbachaa turan jechaadha. Tokko gama biraatiin naannolee Oromiyaa keessaa Jimmaa kaasee haga Dirreedawaa Harargee
Shashamannee Arsii Baalirraa namoonni dhufan jiru jechaadha iddoo kanatti kan hirmaatan jechaadha. Gaafa isaan waa'ee tokkummaa biyyattii waa'ee Itoophiyummaa gaafa leellisan akkaataa biyyi tun itti ijaaramte gaafa leellisan Jimmarraa gootonni ka'anii gaafa gaarreen Adawaatti irratti lolan biyya tana ijaaruuf dhufne malee akka saba tokkootti yookaan akka amantaa tokkootti hin deemne jedhanii aamsi isaan bifa garaa nama nyaatuun dabarsan san gaafa argitu abdii guddaa sitti hora jechaadha. Kanaaf Itoophiyaan salphumatti oduu feesbuuktiin illee akka hin diigamne oduu namoonni siyaasaa dhaadheessan finxaaleeyyummaa keessa galanii namoota adda qoodanii biyya tana burkuteessuudhaaf haasaan suni fudhatama akka hin qabnee fi baay'ee gadaanaa ta'uu isaatiin mirkaneeffadhe jechaadha. Tole yaari baay'ee gaariidha gaa akkuma hundi keenya beeknu yeroo dhiyoo as dhugaan kun dhugaan kan ba'aa dhufe booda irra haasaan obbo Shimallis dubbatan keessatti kan dubbataniiru kun dhugaadha. Oromoon akka waan aadaa Adwaarraa qoodan qabaanetti kan dubbatamaa ture. Dubbatamuu qaama biraan dubbatamuu qofatu hin taane Oromoomti mataasaa immoo Adwaarratti hirmaadheera Oromoon gabbees dubbatu hin jiru. Adwaa jechaan kan qaama tokko duwwaa akka ta'etti kan dubbatamaa ture jechuudha. Gam tokkoon kan garee tokko duwwaa fakkeessuudhaaf seenaa itti seeneffamee jira. Gam biraan ammoo inni kun immoo anis keessaa qabaa anis hirmaadheera kun kan kooti yeroo itti jedhu dhaga'amu ture. Taankistuu Hacaaluu yeroo jalqabaatiif weellisaa Oromoo ta'e namni Adwaanii kan Oromoon Adwaa irratti wareegameera lafeesaa caccabseera dhiiga isaa dhangalaaseera forzaat maatar Wallaggaadhaa kaani Buraayyoo Abbaa Goosaa fa'i Buraayyoo bakki Buraayyoo jedhamee waamamu kun lafumaa dhufe bidde nama bulchaa Wallaggaarra nama gara Wallaggaarra turanidha loltuu isaanii waliin dhufanii as Buraayyoo buufatan. Buraayyoo buufatanii achirraa ka'eetti bakki kun kan Buraayyoo jedhee booda Minilik taabotallee gootummaa isaan agarsiisaniin taabotas badhaasanii fudhatanii biyyatti galan namni kun jechaadha. Wareegamni kun wareegama nama qaama muraasa waan kaffalamedha. Oromoon yaadi Wallaggaadhaa ka'anii Adwaa dhaquu jechaan kiiloomeetirii 1,500 ol kan ta'u jechaadha. Imaajin 1,000 ol kan ta'u jechaadha. Amma kan deemanii wareegamni kaffalameera. Yeroo sanatti namni kan itti fakkaatu Itoophiyummaan kun waanuma kaleessa dhufe waanuma duraan walitti jabaateen turre ati amantaa irraa qabdu taana biyya kanarraa Wallaggaadhaa kaatee kamittiin ati gaarree Adwaa deemtati. Etullee garuma seentiraal gavarmantii jirta taate fedhaanis dirqamaan deemte jennee yaamuu dandeenya. Wallaggaarraa kaatee Adwaa akkamittiin loltuu fuutee deemta jechaadha. Ilaalchi biyyummaa kun akka warroonni finxaalayyiin jedhanitu hin ta'in kan fagaarsa lafa qabataa kan iddisaa gadheerataa ture jechaadha. Iddisaa gadheerataa ture jechaadha. Kanarraa hubanna. Haa ta'u malee garuu immoo gam tokkoon immoo akkamitti immoo ilaalamu sitti fakkaate. Fakkeenyaaf guyyaa har'aa asuma magaalaa Finfinnee keessatti kabaja ayyaana kanaa irratti namni agarre tokko waan baay'ee laphee kola cabsu tokko waan dubbataniiru. Namni Jimmaa dhufan namni umuriin isaanii ganna 126 namni ta'an seenaa guddaa namni qabu tokko egaa yeroo lammataatiifis yeroo Xaaliyaanii weerara lammataa irratti nama hirmaatanidha namni kun. Yeroo isaan sitti himan amma waan seenaan tokko jira yeroo baay'ee uummanni musliimaas akka waan hirmaateetti namoonni akka waan hin hirmaannetti namoonni kaasuu barbaadan ni jiru. Musliimonni hedduun gatii kaffalanii namni kun maal nuun jedheerra an musliimaa jedhe Itoophiyaawwiidha jedhe. Itoophiyaawwii ta'uu kootiin isa lammaffaa irratti darbaan darba dubbatan duun taane isa lammaffaa Xaaliyaan yeroo lammaffaa dhufte qaamaan illee deemee irratti wareegama kaffaluuf deemeera obbolaa koo meeqanna biraa kufee jedhe. Amma sirraa maal hubannaa yeroo baay'ee biyya kana keessatti maaltu ta'aa jiras fakkaata seenaan biyya kana keessa seeneffamu rakkoonsaa. Inni tokko seenaa isaa mijatu gaafa seenessu inni biraan immoo kun sirrii miti kun akkana jechuurra maal godha gama sana keessaa of baasaa deema akkuma margamma dubbanne jechaadha. Oromoon yeroo dheeraadhaaf Adwaa irratti shoora eenyuun olii uummanni qabu waa'ee Adwaa bakka akka waan kan isaan ta'anitti kan dubbachaa ture jechaadha. Akka waan kan isaan innis bakka akka waan kan isaan ta'anitti ilaalaa ture jechaadha. Sigalee miti amma waa'ee musliimaa kanas gaafa laallu namoonni biyya alaa barreessonni biyya alaa baay'een kan dubbatan keessaa maal jedhu fakkaata. Keessumaa jedhu loltoonni Oromoo Walloo kan musliimonni kan Raas Mikaa'el waliin deeman Xaaliyaanota shororkeessuudhaan daawun Xaaliyaanota irra caalaa kan isaan sodaachaa turan jira jedha.
Maal jenna hirmaachuu qofatu hin ta'in irrumatti mataasaa musliimonni sodaatamuu guddaa akka turan jechaadha. Laal biyyi kun akkanitti wal qabate salphaa fakkaata. Maal tokko gaafa kaasee dubbatu salphaa fakkaata. Amantaa wal qabsiisee biyya kana, Islaamummaa wal qabsiisee biyya kana, Kiristiyaan Ortodoksummaa wal qabsiisee biyya kana, Oromummaa wal qabsiisee biyya kana. Waan baay'ee wal qabsiisee biyya kana jechaadha. Kanaafuu wareegamni irratti kaffalame kun kan dhoofamu gara duraatti irra caalaa gara inni itti ba'ee mul'achaa deemu barbaachisaadha. Haa ta'u malee garuu ayyaanni guyyaa har'aa bakka lamatti kabajame. Namoota biratti maaliif kan addabaabayii masqalaatiif addabaabayii Minilikitti kan kabajame bakka tokkotti maaliif hin kabajamu inni jedhu namoota biratti gaaffii garaagaraa kaaseera. Mee ati hubannaa maalii argatte? Haa ta'u saniin dura waa'ee Raas Mikaa'el Ali yookaan Muhammad Ali yookaan immoo sa'a sanitti fardi isaanii yaabbatanii lola Adwaa san irratti ittiin injifannoo adeemsisanii Shaanqoo jedhama. Abbaa Shaanqoo jedhamu Raas Mikaa'el Ali. Raas Mikaa'el Ali intala Minilik fuudhaniiti liji Iyyaasuu irraa uummatan. Fakkeenyaaf isaan amantaa gaafa garana dhufan gaafa kiristaanummaatti dhufanii odoon dhufiniin dura musliima wallootti turani. Amma laal amantaan walitti dheeraa waliin jiru isaanii. Liji Iyyaasuun akkuma siin jedhee masara mootummaa keessatti nama guddateedha. Gaafa lubbuun isaanii darbu dhaamsi isaan dhaammatanii too namni aangoo kiyya dabarsee isaan kennin saree gurraatti haa dhalchu jedhaniiti abeebee tufaatti dhaammatanii du'an. Egaa mucaa kana kan dhalche Raas Mikaa'el Aliiti kan dhalate immoo intala Minilik irraayi Minilik immoo akaakayyuu ta'aaf walitti hidhamiinsi kana caalu hin jiru jechaadha. Sadarkaa sanitti amantaa odoo waliin qoodin naannummaadhaan odoo waliin qoodin jimmarraa akkuma silati kaasteetti namni dhufe achitti. Harar irraa dhufee namni achitti, Wallagga irraa dhufee namni achitti loleera. Kanaaf wanni amma dargaggeessi keenya beekuu qabu injifannoon Adwaadha kan waloo Itoophiyaa qofa odoo hin ta'in kan uummata gurraachaa fi kan Afrikaa ta'uun beekamu qaba jechaadha. Gama biraatiin sadarkaa naannoo Oromiyaatitti magaalaa Finfinnee keessatti har'a addabaabaayii masqalaati irratti yaadannoon injifannoo ayyaana Adwaa kun kabajameera. Tana dura sadarkaan naannoo Oromiyaatti hin kabanya jedhameera. Ani wanni tokko asirratti wanni natti uume jira. Egaa sadarkaa naannoo Oromiyaatitti akka namoonni tokko wanni hiikan isaan kennaniif jira. Fakkeenyaaf sadarkaa federaalaatitti kan kabajamaa jiru addabaabaayii Minilik irratti kabajamaa jira. Sadarkaa naannoo Oromiyaatitti kan kabajamaa jiru sadarkaa addabaabaayii masqalaati irratti kabajamaa jira. Gaafa bakka ho'iititti qaamni tokko waltajjii ho'ii gaggeessi oduu amma fakkeenyaaf kan sadarkaa naannoo Oromiyaatitti gaggeeffamu kun hafee pirezidaantii Shimallis Faanti masqala addabaabii dhaqanii ta'u achitti addabaabaayii Minilik dhaqanii achitti kabajanii gaafii biraa finxaaliyyoonni kaasuun isaanii oolu. Kanaaf yoo fayyummaan yoo jiraate tokkummaan yoo jiraate sadarkaa biraatitti yaaduun hin barbaachisu. Yaa ta'uuti garuu odoo ta'ee jedhee ani kanan yaadu ayyaanni kun kan walooti jedhameera. Heega ayyaanni kun kan waloo ta'ee heega injifannoon kan waloo ta'ee heega oromummaadhaan finfinnummaadhaan yookaan kan biraatiin heega bakka waliin qoonnetti kan hunda keenyaa eega ta'e itti fufsiifna heega jennee magaalaa tokko keessatti bakka lamatti kabajuun akka kiyyatti barbaachisaa ta'e hin arganne. Fakkeenyaaf pirezidaantii Shimallis sadarkaa naannoo Oromiyaatitti hogganu kantiibaan magaalaa Finfinneedhaa Adaanach Abeebee immoo kantiibaa magaalaa Finfinneeti isaan kan sadarkaa magaalaa Finfinneetitti kabajame san irratti hirmaatanii jiru. Maal qaba bakka tokkotti odoo kabajamee aktuaalii kun rakkoo hin qabu. Eega tokko jennee magaalaa tokko keessatti guyyaa tokkotti kabajamuun kuni tokkummaa hawwinuu kana nuu fiduu hin danda'a ilaalcha jedhu hin qabu. Maaliif iddoo sanitti fakkeenyaaf Oromoo baay'ee argineerra, namoota sabaaf sablammoota baay'ee argineerra, iddoo kanatti immoo Oromoota baay'ees argineerra, namoota biroos immoo akkasumatti argineerra. Maal qaba kana walitti fiddee odoo walitti araarsite? Sirriitti irratti hojjetamee too bakka tokkotti odoo
ayyaana kana kabanye maal qaba ilaalcha jedhu sana. Kanaaf yeroo tokko namoonni siyaasaa kallattiin isaan ittiin harkisan mataa isaatiin uummata jidduutti waan hin taane shakkii hin taane mamii hin taane fiduu danda'a jedheen yaada. Kanaaf fuulduratti odoo kun itti yaadame actually sadarkaa naannoo Oromiyaatti kabajamuun isaa rakkoon qabu sadarkaa aanatirraa kaasee gootota kana yaadachuudhaaf guyyaa gaafa 16 kaasee I think hin kabanya jedhanii announcements godhanii turanii kabajuun isaa baay'ee gaariidha. Especially dhaamsi obbo Shimallis Abdiisaa dabarsan gama tokkoon waan nama jajjabeessudha. Yaa ta'uutii garuu boodatti deebinaa xiqqoosee gara sanatti deemuu keenyaan dura waa'ee kabaja bakka lamatti kabajame kana ilaalchisee namni hubannoo fudhachuu qabaachuu qaba. Ammaanni biyya kana keessatti yeroo waan ta'u gootu haala maaliif dudda duuba isaa sana jira isa jedhu namni hubatu. Fuulumaaf fuulduratti kun ta'uu qaba inni ati yaaddu namni hundumtuu akka keetti yaaduu dhiisuu danda'a. Hubannaa irra jirturra namni hundumtuu hubannaa sana irra hin jiru. Sila waan ta'u kaasee hin jiran. Maanni waa'imta Adwaa jedhu kuni yeroo jalqabaatiif Hacaaluudha kanas bahe malee hooggantootni OPDO mataa isaanii jechaadha. Jijjiirama dura kan ture jechuudha. Guyyaa tokko afaan isaanii keessa Adwaa irratti akkasii Adwaan kan keenya Adwaa irratti sirmaannee irra shoorri keenya kana ture namni dubbatu ture jechaadha. Adwaan sassaabamee nama tokko duwwaadhaa kennamee ture biyya kana keessatti. Generation amma jirus hubannaan ni qabu sana ture. Amma waan kana akkamiin fiddee wal simsiisuu dandeessa hasa jettu irratti istiraatiijikii baasuu qabda. Istiraatiijikii baasuu qabda. Hubannaa nama keessatti uumtee fakkeenyaaf barana jalqabe hanga aanaarraa jalqabe hanga magaalota keessatti waa'ee Adwaa caasaa mootummaatiin kabaja akka ta'u namni orienteeshinii wanta yeroo tokko Adwaan maal needdattee iddoo tokko geemtee gaafatte innumti barateedhaan Adwaan maal akka ta'e sitti mul'isuu danda'a. For that matter amma kana duras kaasneerra waan kana seenaa Itoophiyaa seenaa biyya keenyaa akka hin baranne sirnoonni waggoota 27 darban akka nu gadi fageenyaan hin baran kan barannus immoo akka ankee ta'eetti hin ta'in akka kan nama kan biraa barattuutti isa seeneffame sadarkaa sanaan sababa deemamaa turee fi nama biratti hubannoo gaarii hin turre. Nama hubannoo inni tokko immoo kan aanaaf immoo kun hubannoo gaarii inni jedhu immoo jira. Namoota lamaan kana wal bira fiddee guyyaa tokkotti sadarkaa tokkorra gahaa yaada tokkorra gahaa innattee maybe rakkoo uumuu dandeessa taata malee sadarkaa tokkorraan geessuu dhiisuu dandeessa. Kanaafuu siruu giraajuwaalii dhufuun kun an gadheedhaan fudhadhu. Fakkeenyaaf akka Oromiyaatti caasaa mootummaatiin jalqabame waggaa dhufu kanarraan dagaagaa akkuma iddoo biraadhaa argaa jirru waggaa 2-3 booda dargaggoon Oromiyaa tokko guyyaa Adwaa eegee guyyaa abbootiin keenyatti wareegamanii biyya keenya birmadummaa nu eegsisan jedhee tiishartii bitatee uffachuu jalqaba jechaadha. Adwaa yoom geessi jedhee itti yaadee eega jechaadha. Itti yaadee eega jechaadha. Adwaa kan saasee dhufaa jirtu sana eegaa jira jechaadha. Kana uumuu qabda dura jechuudha. Malee namoota ilaalcha wal caalan tokko wal bira inni fiddee jettee akkuma wanticha akka margemma jenne immoo maal taasisti fakkaate boodee haasaa Obbo Shimallis keessaa waan xinnoo seenatti bu'e tokko jira maal jedhanii haasaa isaa itti lixuudhaan miti. Yeroo nuti Itoophiyaawwiidha jennu yeroo nuti Itoophiyummaa jennu gaaffii kaasuu yeroo nuti Oromoo jennus gaaffii kaasu garamitti akka gorru wallaallee waan jiru tokko kaasan. Baay'isoo rakkoo guddaa jira bara keessa jechaadha. Yeroo ati waa tokko dubbattu gara kanaan inni tokko si harkisa. Yeroo ati waa tokko dubbattu gara sanaan inni hin barbaanne si harkisa. Baay'ee rakkisaadha. Baay'ee rakkisaa wanti nurratti hojjetame kun waan baay'ee cimaadha jechaadha. Suuta jennee suuta dhiibbachaa suuta sirreeffachaa ammana siqaa gaafa deemtu wantichi furmaata argachaa deemuu danda'a. Garuu halkan tokkotti itti deemna inni jettee wanta kana hiikuutu hin ta'in wanta kana danqaarra caalaa keessa liccituuf fiduu danda'a jedheen hubadhan. Sana itti dabaluu barbaadeeti. Amma garaa haasaa Obbo Shimallisitti ce'uu hin dandeessa. Okay, haa ta'u ani fakkeenyaaf dhimma kanarratti waa tokko itti dabalee gara haasaa hin danda'ama itti dabaluu danda'ama. Mormuunis hin danda'ama. Yaa'u odoo waliin galin illee yaadan mari'achuun hin danda'ama baay'ee marii jechuun dhugaa tokko irratti walii galuudha malee dirqama fudhachuu miti ifaan ifatti haasa'uudha mari'achuun yaa'u rakkoo hiikaa waan jidduu san jiru ifa akka ta'u godha jechaadha.
Fakkeenyaaf ani amma kanarratti ejjennoo kanan qabadheetoo ejjennoo kanaan ta'uu qabaa ture kanan jedhu gaafa fakkeenyaaf Dr. Abiy Ahmed sadarkaa Finfinneetti deeggarsa isaa yaammamu namni hundu sagalee tokkoon bahe. Namni hundu sagalee tokkoon bahe. Ammas kallattii sanitti akka yaadnu kan taasisu qaamota siyaasaati. Qaamonni siyaasaa fakkeenyaaf suuta goonu malee namni wal nyaataa namni kana wal godhaa. Yeroo duraa san akkuma Abiyyi dhufeen yoo ati waa dubbatte nu ida'amnee jirraa siin jedha namni. Walleetu. Waan ofeetillee ati kaafte nu ida'amnee jirraa siin jedha namni. San booda dhawaataan amma wanni amma argaa jirru kun dhufee jecha tokko kan. Kan lammataa gara dhimmichaattiin seenaa. Dhimmicha kanarratti ammas amma waan tokko beekuu qabna. Aanga'oonni mootummaadhaa maal gochaa jiranii? Finxaaleyyoonni maal gochaa jiranii? Dhiitichoo isaan wal dhiitanitti jidduu kana keessatti kan madaa'u ummata tokkummaadhaan biyya tana akka biyyaatti akka itti fuftu barbaachisuu fi ummata hiyyeecha siyaasa hin beekne jidduu kana keessatti kan miidhamaa jiru. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan godhan aanga'oonni mootummaa yeroo baay'ee kan godhan yookiin immoo qaamonni siyaasa finxaaleyyummaa geggeessan ummata magaala Finfinneetii fi ummata naannoo magaala Finfinnee jiraatu lamaan walitti diina gochuudhaan kaayyoo siyaasa yeroo dheeraa bilcheeffachaa deemanii. Wantin har'aani argee fi wantin amma yaada ejjennoo kana akka fudhanna taasise keessaa tokko fakkeenyaaf obbo Shimallis maal jedha? Faandoon fardoo keenyaa magaala kanaaf qorichaa'e. Maay magaala kana keessa uummanni Oromoo jiraachaa hin jiru? Finfinneen kan Oromooti jechaa hin jirru? Uummata Oromootiif faandoon mala? Look, waan amma namoonni kuuwwan Finfinneen keenya kan jettu san Finfinneen kan isaaniiti kanaaf faandoon kun isaaniif malaa ilaalcha jedhu of keessaa qaba. Akka kun amma akka ilaalcha kiyya akka kallattii fe'etti hiikkachuun nan danda'a kaalaala gartee anam. Kanaaf kun immoo miira namoota kaawwaniitu qaba. Miira namoota kaawwaniitu qaba. Waan baay'ee bareeda waan tokkummaa Itiyoophiyummaa dhaadhessee haasee dhumarratti erga akkana very disaster word darbachuun sirrii miti. Sirrii miti. Waa'ee tokkummaa Itiyoophiyummaa taasofna maal jedhu qaamoleen adda addaa Itiyoophiyaan hin diigamti jedhu odoo isin jirtan Itiyoophiyaan hin diigamtu jedhu. Baay'ee bareeda. Jecha bareeda. Jecha nama ijaaru. Jecha fuulduratti nama deemsisu. Jecha kana afaan kana ittiin dubbatteen as deebite faandoon keenya magaala kana. Magaalaan kan Finfinneetii finxaaleyyiin jedhu akkuma jirutti kan Oromootii Finfinneen kan Oromootii kan jedhu yookaan Finfinneen immoo kan qaama biraatii finxaaleyyiin jedhu jidduu kana keessatti maal fayyadamu? As keessaa walitti cuuffitee wanni ati argattu ummata Oromoo naannoo Finfinnee jiraatu fi ummata Oromoo magaala Finfinnee keessa jiraatu lamaan walitti diinoomsuun kun sirrii miti. Adeemsi isaa kana fakkaata. Kanaaf fakkeenyaaf tanaan dura waggaa har'aa maarsariitii mootummaa irratti wanni darbe faandoo isaaniitu bu'aanuuf ta'e malee waan isaan harka keessaa hin qabne keessaa maal godhanii jedhanii finxaaleyyiin adda addaa fuula feesbuukitti irratti waggaa har'aa maxxansaan turan. Rabbisaa araaramu gaafa Hacaaluun asitti kabajaa turetti jechaadha. Waan kana eeganii waggaa sanitti waan deebisan fakkaata. Obbo Shimallis jechaadha. Waan oduu feesbuuk irra naanna'uuf deebisuun maaliif barbaachisa? Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa jechuun uummata miliyoona meeqa akka bakka bu'an hin beekamu. Oduu rakkoonuu jiraatee bar Oromoon maal jedha? Dhiiga ilkaanii kaan tufaat kaan liqimsanidha. Oromoon sabaaf sablammoota biroo wajjiniin tokko ta'e akka hin jiraanne diinemsuu fakkaata ammas. Irra deddeebi'ee kanan dubbachuu barbaadu. Kanaaf kun sirrii miti. Kanaafin ani bakka lamatti godhuu sunu ummata addaan qooduun sunu rakkoo tanaan dura ummata Oromoo yeroo baay'eedhaaf itti taphachaa ture jechuudha. Fakkeenya siyaasa Oromoo keessatti fakkeenyaaf actually dhimmi haasaa keenyaa kana hin ilaallatu. Yeroo baay'ee qaamonni siyaasa Oromoo hin geggeessan
jedhan bakka lamatti wal qoodaa kan dhufaniif ilaalchi akkana yeroo baay'ee waan mul'atuuf. Kanaaf Pirezidaantii Shimallis yeroo baay'ee yeroo ergaa dabarsan keessattuu waan uummata Oromoo saba biraa wajjin walitti buusu waan saboota biroo uummata Oromoo wajjin walitti buusu kanarraa of qusachuu qaban. Faandoon nama kamiifuu malu. Faandoon nama kamiifuu malu. Kuni tuffiidha. Fakkeenyaaf boru as baaniitoo lakki faandoon gaafa kuusnee maal goone maadaabaraa ta'a jechuu danda'u. Deebiin dhabu kaabineen baay'ee deebiin dhaban. Haa ta'uuti kuni aadaa Oromoo keessatti faandoo jettee dubbachuun tuffiidha. Arraba. Kuni sirrii miti. Tootaali. Waan akkanaatirraa aanga'oonni mootummaa of eeguu qaban. Gama biraatiin jecha kana kan dubbataniif isaan warri finxaaleeyyii filannoo kana na filachuu danda'a akka Oromoon fakkeenyaaf morkattoota keessa jiran deeggartoota isaa ni saammachuus fakkaatti. Deeggartoota fakkeenyaaf akka KFO akka ABO kana jecha akkana dubbattee gaafa namoonni finxaaleeyyiin gara biraa jiran isatti duulan namni kun waan dubbate akka jedhameetoo deeggarsa argatuufis waan dubbatames fakkaata. Kun immoo siyaasa nagaddee uummataaf uummata walitti buuftee fiddu fuulduratti karaa dheeraas oofuu hin danda'u. Tole gaa Yaared haasaanarraa obbo Shimallis asitti dubbatan kuni tarii obbo Shimallis kuni bakka sadiitti hirree ilaaluu dandeenyame yeroo garaagaraa haa ta'u jedhamee haa ta'u tarii immoo wallaalummaadhaan jennee yaannu tarii nama naannoo tokko bulchanidha isaanii moo keessuma isaanii keessa ilaalcha siyaasaa mantarkaanfachiisa jechaa jiran irratti qulqullinaan qaban immoo maannisa jedhu tarii immoo akka tamargamma jettanii nama deemsuu danda'u tokkos qaamota ganaa gara xarziirra jiran gara sitti saabanii gara harkistiin gara walakkaatti fidasa jedhu irraa ta'u wantichi hin beekamu garuu waa sadii yaadachuu hin dandeenye tokko fakkeenyaaf yeroo tokko yeroo asitti magaalaa Finfinneetti yeroo jalqabaatiif yeroo irreechi kabajame bakka nafxanyooti nu cabsaniitti nafxanyaa cabsinee kabajna jedhanii eenyu nafxanyaa isa jedhu uummataasaa namni obbo Shimallis jechaan nama bulchaadhas gaazexeessota ta'uu waas barataniiru jedhama. Tarii kana hubachuun isaa irra tureera. Nafxanyaan saba tokko miti, nafxanyaan Amaara miti, nafxanyaan Oromoo miti, nafxanyaan Guraagee miti, nafxanyaan eenyuunu keessa jira, eenyuyyuu saba kam keessayyuu nafxanyaa waanta jedhu kilaasiin tokko tureera jechaadha. Isaan garuu taargeet godhanii akkatti dubbatan itti xiqqoosee waan kana waan sabatti bu'ee fakkaataa ture. Isa malee yeroo biraa tokkos immoo viidiyoon bahe tokko irratti namni naan qaamaan wal ga'isan irratti hirmaates natti meera. Akkamittiin akka biyya kana akka jijjiirama kana akka fidanitti namoota warra kaan confusedis gochaa turre jedhanii waa dubbataniiru. Inni dhimma isaaniitii dhimma dhaaba isaaniitii akka barbaadan wala godhanii amma walitti amananii uummata Itoophiyaatiif yaada gaarii fidanitti. Inuma deeggaramu gaafa yaadamu uummata Itoophiyaa balleessuuf fidanii dhufanii hundisa inuma qeeqamu jechaadha. Innarraa kun immoo tarii ammanni isaan dubbatan maanni kan inni mul'isu tokko magaalaan Finfinnee keenya Aduwaarraa fardooleen deebi'anii dhufan asitti faandoon isaanii Finfinneedhaa hin malaa jechaan tarii waa lama asirraa kan hubachaa deemtu. Uummata Finfinneetiif kosiisitti gannu faandoositti gannu kabajan qabuusa jedhu agarsiisuu barbaadan ta'uu danda'a. Inni biraan ammoo kunumtu dirree keenya fardi keenyas faandoo isaaniitti akka barbaadan ta'an rakkoo hin qabu. Isa jedhu ammanni kunis maal rakkoo maalii uumuu dandeessaa tokkoffaayi akka isaan jedhanitti akka isaan yaadanii kaalkuleet akka isaan godhanitti an akka isanitti fakkaatu isa nan deeggeera. Dilibireetiin itti fakkaata isaan haasaa akkasii dubbatan malee ituutti hin beekin maaliif tokko lama sadeennee keenyeerra. Jarreettan kun dhaaba keessatti wal qeequs hin danda'u turan kana dura. Dhimma kanarratti dhaabuunti badhaadhina Oromiyaa jedhamu mataasaa gaaffii qabatu ta'eeti obbo Shimallisiin kun guyyaa akka siyaasaas hin dubbattan sirrii miti. Miseensota biltsiginnaa jedhamu biltsiginnaa keessa sabaan kan galee hin jiru. Miseensummaadhaan nama dhuunfaadhaan kan gale paartiin biltsiginnaa kan ijaarame jechaadha. Miseensonni biltsiginnaa kan Gambeellaa jiru, kan Baahar Daariin jiru, kan Tigiraayin jiru,
kan Gondariin jiru hin mufachiisaa tarii haasaas hin dubbattan kun jedhanii akka miseensa tokkootti ceephoo buufachuu hin danda'u turan. Garuu kanatti hin dhageenye natti hin fakkaatu kanatti jedhamee ta'e dhimma kanarratti ituu paartiin biltsiginnaa jedhamu sirrii miti ejjennoo jedhatu qaba ta'eeti obbo Shimallis har'arraa bor fooyyessaa wanta kontroversiyaalee akkasiin dubbatanii turanii jechaadha. Kanaafuu biltsiginnaamtu itti amanaa jechaadha waan kanatti kan adeemaa jiru jechaadha. Maaliif kana duras adda baabayii irratti kan isaan ba'anii nafxanyaa cabsineedhu obbo Dr. Abiyyiin immoo TPLF kan nu cabsine jedhu ummata kana ummata Itoophiyaa kana confused gochaa turan. Inni kun obbo Shimallis har'as gaaffii isaan qaban nafxanyaa wajjiniin lolli isaa nafxanyaa wajjiniin kan Dr. Abiyyi immoo kan biyyi kun akkasiin biyyaa gattaatu taa'ee sirra hiwaatii kanan cabsine jedhanii isa cabsanii milkaa'aniiru isaan. Obbo Shimallis garaa nama cabsan qabu jechaadha. Nafxanyaa jedhanii nama farra jantu jira isa ganaa cabsuu jecha isa ganaa agarra jechaadha gaambeennu isa ganaa agarra. Inni biraan garuu waa'een magaalaa Finfinnee kana ilaalchisee dhaabumti biltsiginnaa jedhu ejjennoo maalii qaba? Inni jedhu mataa isaa baramuu qaba. Fakkeenyaaf paartilee biroon magaalaa Finfinnee kan jiraattota Finfinneeti. Kan Oromoo ta'u, Walaayittaa ta'u, Hadiyyaa ta'u, Tigiriyaa ta'u, Amaaraa ta'u. Sanyummaa isaa hundee magaalaa Finfinnee keessa jiraachuu magaalaa Finfinnee qabeenyummaa isaa kan isaati jedhu warri kana jedhan jiru. Tarii paartiin badhaadhinaa magaalaan Finfinnee kan Oromiyaati. Magaalaan Finfinnee kan Amaaraati. Magaalaan Finfinnee kan Beenishaangulii nuun jechuu danda'a. Ifatti baasee himuu qaba. Miseensonni isaa baruu qabu waan kana jechaadha. Amma haasaan obbo Shimallis dubbataniini lafti kun kan keenya akka barbaade faandolee faradoon keenyas faandoo isaanii irratti gatuun hin malaafiyyuu jedhan. Hin malaafiyyuu jechuun maal jechuudha? Gatiin egaa bakkuma qoshaashaadha jechaadha. Faandoon sii mala jechuun akkas jechaadha wantichi kan ta'u jechaadha. Kunumti mataasaa maal fidaa? Dhaabicha keessatti ni jedhu oolee bulee waan mul'achuu danda'u ta'a. Irra caalaas nuun badaa waan nu gashuun qabu garuu akka uummataaf qeeqamu tokkotti akka jiraataa uummata magaalaa kanaaf qeeqamu tokkotti faandoon uummata magaalaa Itoophiyaa kamiifuu akka malle kan dubbachuu hin dandeenya. Kan dubbachuu hin dandeenya. Eenyu magaalaa Itoophiyaa kamiifuu malu faandoon jechaadha. Kana garuu kun dhugaa ta'uu danda'a. Egaa kanarra baay'ee suura waan dabaltu jiraate jira. Ta'uu baannaan asumaan sagantaa keenya goolabee wayya. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaan keenya guyyaa har'aa guyyaa ayyaana Adwaa bara 125ffaa itti kabajame irratti qopheessine guyyaa har'aa kanumaan xumuramee jira. Qophiilee isaa tafanii waliin turtii gaarii.